Jaalala kee dhabuun barbaaddu yoo ta'e gonkumayyuu wannoota kana raawwatin. Wannoota kana raawwataa jirta yoo ta'e jaalala kee shakkii malee dhabdaan amani. Kanaan duratti raawwatteetta yoo ta'e karaa fuulduraatti irraa baradhu. Hin raawwanne yoo ta'e immoo viidiyoo kana koppiliingi gochuun hanga xumura viidiyoo kanaatti hordofi. Maal akka ta'e irraa hubadhu. Qabxiin inni jalqabaa fi qabxiin inni tokkoffaan waliif mo'amuu dhabu. Fakkeenyaaf isheen sirrii taatee osoo jirtuu sirrii ishee osoo agartuu anatu caalaa kan koo dhugaadhaa hin jedhin. Dhugaa ishee amaniiti dhiifama gaafadhu. Inni sirrii ta'ee osoo jiru sirrii isaa osoo agartuu ati dogongortee osoo jirtu anas sirriidhaa hin jedhin. Dogongora kee amaniiti dhiifama gaafadhu. Kanaafuu waliin xiiqii qabuun wannoota jaalala namaa diigan keessaa isa guddaa fi isa jalqabaati. Inni lammaffaan dubbii namoota. Gaafa namoonni waa'ee jaalallee keetii sitti dubbachuu dhufanu gurra kenniteen dhaggeeffatin. Sababiin isaas addunyaa kana irratti namoonni ati jaalala kee milkeessitee si arguu barbaadanii namoota muraasa. Irra hedduun namaa garuu jaalalli kee galma ga'ee si arguu hin barbaadan. Qabxiin inni sadaffaan dubbii bulchuudha. Gaafa jaalallee keetii walitti buute nagaan buli jettee osoo dubbiin garaa kan kee jiru dubbii garaan bulfatin. Sababiin isaas dubbiin garaa keessa bulee bilchaatee bor ibidda guddaa uuma. Ibiddi guddaan sun immoo jaalala kan kee facaasa. Kanaafuu gaafa wal dhabdeen gidduu keessanitti uumamu halkanuma sana dubbadhaati hiika. Akka namoonni biroo jaalala keessan gidduu galanii isiniif dubbatanu gonkumayyuu hin godhina. Qabxiin inni sadaffaan immoo jaalalleen kan kee maaliyyuu caalaa akka inni qaalii ta'es agarsiisi. Fakkeenyaaf hiriyaa kan kee keessa jiru jaalalleen kan kee yoo isheen sitti bilbilte hiriyaa kee irratti cufiitii jaalallee kee irraa kaasi. Sababiin isaas isheen nama hundumaa caalaa akkasiin siif qaalii taate agarsiisi. Inni afuraffaan immoo qiimii wal qabachuu yookiin haaloo wal qabachuu. Gaafa namni ati jaalattu waa tokko sitti balleesse badii isaatti miti kana natti balleessiteettaa jedhi akka inni dhiifamaa si gaafatu godhi malee qiimii garaa kan kee keessatti baattee wajjiniin hin jiraatin. Qiimiin garaa kee keessa jira yoo ta'e gonkumayyuu jaalalli kan kee qulqulluu ta'uu hin danda'u. Qabxiin inni shanaffaan immoo walamanuu dhabuudha. Walamanuu dhabuunii fi walitti naafuun gargara. Walamanuu dhabuu jechuun osoo namni tokko siif amanamuu wanna hunda siif godhu siif jedhee waa meeqa dhiisee jiru amanuu dadhabuun jaalala kan kee facaasa. Hinaaffaa jechuun immoo namni ati jaallattu wanna silaa siif godhu namoota biraatiif godhee jennaan itti naafuu jechuudha. Qabxiin inni ja'affaan immoo wal bilookuuf fiiguudha. Bilbilli keessanii karaa isin ittiin wal agartan isa guddaadha. Kanaafuu wal bilookuu fi hin fiigina. Bilookanii bilookii jala daqiiqaa 5 wal baasuun rakkoo hin qabu garuu innis daangaa dabarraan achumaan addaan nama facaasa. Qabxiin inni torbaffaa fi inni isin sirriitti ofirraa eeggachuu qabdanu bilbila gurra walii irratti cufuudha. Isheen naafa bilbiltuu inni naafa bilbilu jedhanii wal eeguudha. Wannoota kanarraa gonkumayyuu of qusadha. Wannoota kana raawwataa jirtu yoo ta'e isin jaalala keessan shakkii malee dhabdu.